paraleelogiraam law of vector addition kan jedhu. Gadi fageenyaan kan ilaallu hin ta'a. The paraleelogiraam law states that the resultant of two vector A and B is diagonal of the parallelogram for which the two vector A and B become adjacent side. Kana keessatti isa sana graphically kan nuti ilaalaa turre head to tail ilaalaa turre. As keessatti immoo maal ta'uu diagonalii walii ta'u kanneen akka kanaa jechuudha. Biin asiin jira, een asiin jira. Teeliif teelii isaaniitu walitti hidhamaa jechuudha kun. Teeliif teeliin isaanii walitti hidhamee ka'ee paaraleelogiraam meetodiyyaa hojjennu rizaaltaantii isaanii immoo gidduudha fudhannee deemna akka kana. Teeliif teelii iddoo walitti hidhamee booda gidduudha fudhannee deemna. Osoo isa fudhateen dura immoo maal goona? Kanneen ee hojiin paaralaalii ta'e. Een iddoo kana jiru isa kanaa wajjiniin paaralaaliidha. Kana akkasumatti fudhannaa jechuudha. Maal nuuf ta'uuf jecha paaraleelogiraamii boca paaraleelogiraamii nuufa fakkaatuuf jecha asiitii paaraleelii si fudhanna. Kana booda A'dhaaf erga fudhannee booda B'dhaafis paaraleelii B wajjin kan ta'u asii fudhanna. B wajjin paaraleelii kan ta'u fudhanna. Isa erga fudhannee booda asii kaanee rizaaltaantii keenya yookaan maagnitiyuudii keenya baafanna. Kana gochuun keenya maalii fi paaraleelogiraam meetodiin kun maaliif nu fayyada? Tokkoffaan karaa ittiin rizaaltaantii barbaannu yookaan maagnitiyuudii barbaannu. Inni lammaffaan immoo aangiloota yookaan daayireekshinii kanneen kan nuti ittiin barbaannu. Yeroo kana barbaannu fakkeenyaaf yeroo rizaaltaantii kana barbaannu maal fayyadamna? Using cosine law fayyadamna. Kosaayin loo fayyadamna rizaaltaantii kana barbaadu jechuudha. Yeroo immoo aangiloota barbaadnu baal'inaan kan nuti gaafatamnu aangiloota kana teettaa fi alfaa fi beettaa kanadha. Kana keessatti yeroo baay'ee kan nuuf kennamu teettaa kanadha. Teettaan nuuf kennamee ka'eetu maal nu gaafata rizaaltaantii kana beettaa kanaa fi alfaa kana jechuun rizaaltaantii aangilii yookaan direction kan jedhu kanatu nu gaafatamna. Kanaaf iyyuu boca paaraleelogiraam meetodii kana qabsiifannee booda maal fayyadamna? Rizaaltaantiidhaa fi kosaayin loo fayyadamna. Direction'iidhaaf yookaan immoo aangiliidhaaf immoo saayin loo kana fayyadamna. Kanneen bal'inaanii kan laalu ni ta'a. Asirratti yeroo ilaallu cosine law kan jedhu akka module irra jirutti isa kanadha. Cosine law kan jedhu R'n yookaan rizaaltaantiin keenya walqixa A square'iin ishee kanadha plus B square'iin kana minus 2AB cos theta kana fayyadamne yookaan cosine law kan jedhamu kana fayyadamne rizaaltaantii kana hin arganna. Kana booda saayin loo kana fayyadamne immoo aangiloota kana kanneen akka alfaa fi beettaa ni arganna. Teettaan yoo nuu kenname jechuudha. Yoo immoo as akkasitti cufee fakkeenyaaf gaammaa jedhee as nuuf kenne teettaa kana dura dhoowwatee yoo gaammaa nuuf kenne yookaan kofa ishee kana yoo nuuf kenne iddoo kana. Kofa iddoo kanaa walitti qabaata yoo nuuf kennee rizaaltaantiinsaa asii akkuma kanatti fudhannee asii pilaasii goonee iddoo teettaa jettu kanammoo gaammaa kuufna. Kanaan immoo rizaaltaantii argachuu dandeenya. Yoo iddoo kanaa nuuf kenne iddoo kunii fi iddoon kun walqixadha. Kana keessatti kan nuti beekuu qabnu paaraleelogiraamii keessatti akkuma kutaa gadiitti beeknu jechuudha. Isheen as jirtuu fi inni jiru walqixadha. Teettaa. Alfaan kunii iddoo kanaa wajjin walqixadha. Alfaan kun asii wajjin walqixa. Beettaan kun immoo asii wajjin walqixa. Kana jechuun kun tiriyaangiliin kunii fi tiriyaangiliin olaanu kun walqixadha jechuudha. Kana yeroo hojjennu yeroo baay'ee
tokkoon isaa fudhannetu jechuun rizaltantii kanaa gadi fudhannee beektaa aalfaa kana barbaanna. Kanaachi kun waluma qixa gatii ta'ee fi lama jooruun gaafatu jechuudha. Tokkoon isaa irraa baafanna. Akkaataa itti hojjetaman immoo tokkoon tokkoon kan ilaallu ni ta'a. Viidiyoo itti aanu kana keessa kan ilaallu ta'a bal'inaan jechuudha. Asirraan kan nuti ilaallu immoo paaraleeloogiraam meetid of veektar adiishiniidha. Akkamittiin paaraleeloogiraam meetidii fayyadamnee veektaroota akkamitti walitti idaana kan jiru? Mee fakkeenyaa fi yoo akkasitti nuuf kenname, veektariin akkasitti yoo nuuf kenname, veektar A fi AND veektar B immoo akkasitti yoo nuuf kenname B, paaraleeloogiraam meetidii fayyadamnee akkamittiin veektaroota kana walitti idaana? Yeroo kennamu amma veektar A akkasitti nuu kennama yookaan qabsiifannaa. Akkasitti nuu kennee kan inni nu gaafatu faayindise rizaaltaantii nu gaafata, aangilii nu gaafata, aangilsiis nu gaafata. Rizaaltaantii fi aangilii nu gaafata. Maal nuu kennaa? Veektarii akka kanatti nuu kennee teettaa nuu kenna. Yeroo baay'ee teettaa nuu kenna. Teettaa nuu kenneetu akka kanatti nu gaafataa jechuudha. Yeroo akkasitti nu gaafatu akkamittiin rizaaltaantii asirraati barbaanna? Ni jalqaba rizaaltaantii asirraa barbaaduudhaa fi maal goonaa sarara biyoo wajjiniin paaralaalii ta'e barbaadan? Sararri biyoo wajjiniin paaralaalii ta'e akkasitti baafanna. Fakkeenyaaf kana biyoo wajjiniin walqixa jechuudha. B jenna. B maas fidannee jechuudha karaa biraa. A wajjiniin immoo paaralaalii kan ta'e yeroo barbaannu fudhannu isa kana. Kun A jechuu dandeenya. Kana booda rizaaltaantii wal qabsiisudha. Rizaaltaantii keenya asii baafnee kunnee rizaaltaantii keenya kanadha. Kanaa R keenya jenna. Kana booda kutaan inni kunii fi inni kun walqixadha. Yookaan inni kun B'n kun B'dha, A'n A'dha. Rizaaltaantiin keenya gamlachuutti yoo hin goraa. Kana jechuun fakkeenyaaf mee aangilii kana beektaa jenna. Beektaan iddoo kanaa ishee asii kana wajjin walqixa. Beektaan iddoo kanas. Iddoo kana immoo mee aalfaa jenna. Aalfaan asii fi isheen kun wajjin walqixadha. Kana booda iddoo kana teettaa keenya jira. Iddoo kanas teettaa keenya jira jechuun kunii fi kun walqixa. Paaraleeloogiraamii isuma kutaa gadiitti barachaa turre jechuudha. Kofoonni fuullee fi rogoonni fuullee walitti galoo kan ta'an jechuudha. Kanarraa maal goonaa kunneen adda baafachuu dandeenya? Kanarraa yeroo baafannu aarrii keenya fudhanna. Aarriin keenya kanaa aarriin isa kanaa jechuudha. Aarrii keenyadha. Bii keenya fudhanna. Isa oliis fudhachuu dandeenya yookaan immoo sagadiis fudhachuu dandeenya tokkumadha. Bii keenya fudhanna. Asiitii eeqamna. Eeqamna. Kana booda aangiloota keenya asii qabna. Aangilii beettaa asii qabna. Aalfaa asii qabna. Teettaa asii qabna. Kana booda rizaaltaantii yeroo barbaannu, aarri yeroo barbaannu maal fayyadamna? Koosaayin loo fayyadamna. Rizaaltaantii barbaaduuf koosaayin loo fayyadamna. Kosaayin loo immoo akka kanadha. Akka kitaaba keenya irra jirutti foormichi kana. A square plus B square minus 2AB cos theta. Isa kana fayyadamna. Akka kitaaba keenya irra jirutti jechuudha. Yookaan akka moodela irra jirutti kosaayin loon isa kanadha. Karaa biraa barreessuu dandeenya. Amma karaa biraa gaafa barreessuu foormulaa kanaa aangiliin asii kaasee hanga asiitti jiru mee fakkeenyaaf gaammaa jennu. Aangilii asii kaasee hanga asiitti jiru gaammaa jennu.
Yeroo kana mee aangilii gaammaa kana fayyadamnee rizaltaantiis barreessuu dandeenya. Rizaltaantii wal qixa adda raadikaaloo A square plus B square minus or plus 2AB cos gamma jennee akkasittiinis barreessuu dandeenya. Foormulaan kunii fi kuni tokkuma. Deebiinsaan nuuf danda'u tokkumadha. Isa oliis fayyadamne, isa gadiis fayyadamne. Kanaafiyyuu kan barbaadaniin hojjechuu isintu danda'a. Kuni yeroo rizaltaantii barbaannu jechuudha. Rizaltaantii yeroo barbaannu foormulaa warra kana fayyadamna. Rizaltaantii jechuun immoo isa kanadha. Maaliif yeroo baay'ee gaaffii inni gaafatu rogoota yookaan veektoroota A, B bifa kanaan nu kennee ka'eetu maal nu gaafata? Rizaltaantii fi aangilii nu gaafata. Rizaltaantiif aangilii nu gaafata jechuudha. Mee aangilii yeroo barbaannu immoo yookaan beettaa kanaa fi aalfaa kana yeroo barbaannu immoo maal goonaa saayin loo fayyadamna. Isa kanarratti maal fayyadamne? Koosaayin loo fayyadamne. Koosaayin loo fayyadamne aarrii barbaaduudhaaf. Aangilii barbaaduudhaaf immoo saayin loo fayyadamna. Saayin loon akkas jedhee jira. Saayin of teettaa over R. Qaxxaamura wal argatu jechuudha. Walqixa saayin of beettaa over A. Warri kun qaxxaamura jechuudha. Saayin of beta over A walqixa sine of alpha over B. Akka kanatti arganna. Sine loon akka kanatti. Yookaan immoo akkasittis fayyadamuu dandeenya. R over sine theta walqixa A over sine beta walqixa B over saayin alfaa. Akkasitti wal qixxeeffannee aangiloota argachuu ni dandeenya. Mee fakkeenya tokko fudhannee akkamitti foormulaa kana fayyadamnee rizaltaantii fi aangiloota kana barbaanna kan jedhu fakkeenya tokko fudhannee ilaalla. Find resultant vector and direction of angle. Find resultant and angles. Direction of angles jechuudha. Kana yeroo jennu dhageenya kana as 20 niwutooniidha. Biyyi keenya 35 niwutooniidha. Kanatu nuuf kenname. Kun yeroo nuuf kennamu akkam goona? Akkuma sida fakkeenya irratti ilaalaa turre. Kan kanaa wajjin paaralaalii ta'e nuuf barbaanna jechuudha. Kana A keenyadha. A keenya kun B keenya jechuudha. A dha, B dha. Kan A wajjin paaralaalii ta'e akka kanatti ol dhufu jechuudha. Kanaa wajjin paaralaalii kan ta'e arganna jechuudha. Amma immoo kana jechuun A keenyadha. A jechuun 20 niwutoonii yookaan A jennee kaawwanna. Amma immoo kan kanaa wajjin paaralaalii ta'e meeqa 35 niwutooniidha. Kana booda rizaltaantii keenya baafanna. Rizaltaantiin keenya iddoo kanaa ka'ee akkasitti fidanna. Rizaltaantiin keenya aarrii keenya
kana booda inni gadii kunii fi inni kun waluma qixadha. Tokkoon isaa keessaa fudhachuu dandeenya. Amma mee kana teettaa jennu, teettaan keenya iddoo kana jira. Teettaan kun immoo iddoo kana wajjin wal qixa. Teettaa kana ishee kana mee beettaa jennu, beettaan keenya asii kana beettaa yoo jenne, beettaan iddoo kana jiru isa kanaa wajjiniin wal qixa ta'a. Beettaa iddoo kana immoo alfaa jira yoo ta'e, iddoo kana alfaa jenna. Kunii fi kun wal qixa sababa ta'eef. Kana booda inni kunii fi inni kun wal qixadha. Kanaafuu tokko keessaa fudhanna. Kanas kan R jenna. Kun B keenyadha. 35. B keenya. Kunii 20 niwutoonii. A keenya 20 niwutoonii yookaan A keenya. Sana booda asiitii beettaa qabna. Asii alfaadha. Asii teettaadha. Kan nuti qabna. Rook sadiitti deeffanne jechuudha. Rook sadii kofa sirrii hin taanetti deeffanne. Teettaa keenya meeqa nuu kenname? 120 nuu kenname. Kanaachi wanti nuu kenname jechuudha. Kanaachi alfaan kun beettaan kun barbaadamaadha yookaan aangilii gaafatamnedha. Mee asirraanii rizaaltaantii gaafa barbaannu. R is equal to A square plus B square minus 2AB cos theta. Mee kana iddoo iddoo isaa gaafa gashinu 20 square ta'u 35 square 20 gati ta'e jechuudha. Minus 2 times A meeqa 35 20 baayisuu biin 35 baayisuu kosoof 120 kosoof teettaa yookaan teettaan keenya immoo 120 kosoof 120 jenna. 20 square jechuun 104 jechuudha. 35 square jechuun immoo 1,225 walitti da'amee 1,625 irraa hir'isuu 2 baay'isuu 20 baay'isuu 35 1,400 dhufa. 1,400 baay'isuu cos of 120 cosii 120 cosiin 120 negatiiva 0 tuqaa 5 dhufa. Baay'isuu negatiiva 0 tuqaa 5 dhufa. Baay'ee kan nuti jira jechuudha. Walqixa inni 1,625 hir'isuu aandii raadikaaloo duwwaa tuqaa 5 baay'isuu 1,400 negatiiva 107 negatiiva 107 kuniif kun immoo poozitiiva ta'a. Kanaaf ida'amni isaanii meeqa dhufu? 1,325 dhufu. Yeroo raadikaala keessaa jalaa bahu 48.2 ta'a. 48.2 niwutoonii ta'a. Maaltu aarriin keenya jechuudha. Rizaaltaantiin keenya barbaadamaan keenya ni jalqaba. Deebiinsa kana ta'a. Aarrii walqixa 48.2 jechuudha. Niwutoonii ta'e. Aarriin keenya kana ta'e jechuudha. Aarriin keenya akkasitti dhufe. Aangilii gaafa barbaannu immoo isa kana maal fayyadamne? Koosaayin loo fayyadamne. Aangilii gaafa barbaannu immoo akkasittiin barbaanna. Aangiloota kana gaafa barbaannu asii aangilii beettaa qabna, asii alfaa qabna, asii teettaa qabna. Kanneen gaafa barbaannu saayin loowutti fayyadamna. Akkuma silaa jenne fakkeenya irratti saayin loowu
sign law isaani si inni kun a b r dha qaxxaamura isaanii wajjin jechuudha sign of theta sign of theta over r walqixaa sign of beta over a yookaan diddama jechuudha a walqixaa sign of alpha over b jenna kana jechuuni sign of theta jechuun bilookoo diddama bilookoo diddama over r jechuun r hin keenya asii r hin keenya 48.2 qabna r hin keenya 48.2 walqixaa sign beta sign of beta over a een keenya 20 kana cross goona sign of 120 walqixaa 2.66 2.66 kaalkuleetirii irraa jechuudha saayiniin 120 2.66 kanarraa 2.66 yeroo 48.2 walqixa saayin of beetaa 20 yeroo kanaa kan hin beekamne saayin of beetaa kana kan gaafatamne aangilsii irratti deebiin keenya kan deebiinu tokko beetaa kana barbaaduudhaafi. Kan inni nu gaafate sign of beta miti. Beta kana qofa nu gaafate. Beta kana yeroo deebifnu gama lachuudhaan beta qofaatti mul'achuuf one over sign baay'ina. Kanas times one over sign baay'ina. Sign asiitii wal balleessa. Kana jechuun maal jechuudha? Sign inverse jechuudha. One over sign jechuudha. Kanaafuu betaan keenya meeqa ta'a beettaa keenya asii balleessinees itti barreeffanna. Kana qabna turre saayiniin asii badeeraa asiitti immoo waan over saayinii qabna kana jechuun saayin inversi jechuudha kanaaf iyyuu saayinii keenya asii barreeffannee beettaan keenya walqixaa saayin inversi 17.32 irra 48.2 jechuudha. Kana booda maal goona kaalkuleeterii fayyadamna deebiinsaa beettaan walqixa meeqa ta'a diddamii tokko tuqaa duwwaa kanaafuu diddamii tokko tuqaa zeeroo digiriin beettaan keenya 21 ta'a akkasitti kaawwanna jechuudha. Kan biraanii alfaadha. Alfaa keenya yeroo barbaannu saayin loo isuma silaa fayyadamna ammas. Saayin loo kanarratti
saintitan over arren afurtami sadit tuqa lama walikita alfa fayedemu dafmo sin alfa in sin alfa over majin sodomishan yokan bikin sodomishan kana boda cross kona cross kona sin of theta jechun meka tur sin of ibabidema duwatuqa sadet jaja akwasi kamnachu duwatuqa sadet ja yiru afutami sadet tuqa lama balkita sin alfa over sodomi ishanichu kana boda sin alfa kinya bechu wi duwatu qasadde jaja ba subdomishani subdomatu qasadde tokko yiru aftam sadde tokko alama kanaboda alfa ngenya akuma silachu sin inverse of sodoma tuqa sadi tokko yiru afurtami sadi tuqa lama calculator giba fe yedemu alfa ngenya miqata sodomi sadi tuqa sagel ja lechi dim kanafu sodomi sagaletti guddibna alfa ngin sodomi sagal digri chura alfa ngin kanafu mal arganni ramma ama angilotas arganni undesani arganni chegochuf arganni negarganni aftani sadittu qala arganni eshi betan kinya stitara as alfara betan kinya ditewi tokotre alfani sodomi sagali tetani ibotokof tidama kinitre chegochufi wa ibrahim en kofoni roksadi walitidamani ibafsadi tamakasafiden barnotu magaditi kambeemuda kanafiyu beta plus alfa plus tetani walikta ibutoko sadita digiri tau isani sadidemi toko digiri idau sadomi sagal digiri idau ibutoko bidama walikta ibutoko sadita kanafiyu debingin serrida resultant dikinye kana angilon dikinye kana akakanati debifna karasalpa akakanati hojenna jechuudha fakkeenya kan biraatiin paralelogiraamii meetidii fayyadamee akkamittiin rizaaltaantii fi aangelsii mee fakkeenya kan biraa kana fayyadamne akka kanatti yoo nuuf kenne xiyya lakkoofsa irratti fakkeenya kun A'dha kun B'dha B dammishan newtoni kinne asarattimmo sodoma newtoni kinne teta walikita ibutokof kudan kinne ibutokof kudan digiri kinne
find resultant, find resultant and angles, bukan direction of angles. Kena cun beta apa, alpha apa cun. Aka kena tiru gawat. Aka kena tiru gawat tu. Mal guna, kena kalah timang pun ada. Kenya kun beta, kun beta. B Kenya, N Kenya di demisiani, B insodoma. Amma kanu tibar bannu, sarara biojin paralali tibar ban. Ini si as, akasi kun biojin paralali aja ni pun. Ini sodo, B Kenya dah cula. Eojinin paralali kan tau mo, asih di demisiani E Kenya. Resultant in Kenya as if S is a gana R Kenya Angling you can theta no Kenya do Canada do Kana as it may beta jenna do honus beta ta kun alpha alpha Kenya Kana boda triangle lamak abnacho triangle in gejelavi in oli Walaupun kita ada, yokan tokola, karena itu meto kufran. Karena ra, resultan tiro berbanu, aring kenyal kita. Gabau mati formula kini kerana gergaram ni resultan tiar kena cula resultan tiap argen nu malta arok under radikal arival kita under radikal determination iskiri plus sudum iskiri iri sudum lama bayi su determination bayi su sudumah Isu cos of theta. Karena dah cula kan tiga. Karena yo jenu aring kenya radikal elit mungkin anu dua. Kuma damaf. So tu misal dia. Kuno radikal elit lagi apa bau? Afur termission tuka toko afur newton anu dua. Resultan di Kenya, iza kena dah cula. Asyik dia ni, resultan di Kenya, afur termission tukar toko afur Newton. Ini baru efek nak. Resultan di Kenya, cara cosine low, faya dem ni argenna. Angeli akan mesti akar dem lala. Asyik denna. Arigenya mikir gini, afur temi shantuka toko afur gini, aricura ashi kun jira sodomada bikinya asih karena kena temi shanda bikinya asih di angilo tak kena asih beta kena. Asi alpha kena, asi theta kena. Angilo tak kena jawab berpandu. Theta angkinya mereka tu, theta angkinya ibavi kurang tu. Ibavi kurang degree kena theta angkinya. Jawab berpandu sine low fajar mana cula. Sine low jawab berpandu sine of theta over R equals to kata orang tu sine of beta over A kita sine of alpha over B
kan ratti sine of theta jechun meka da sine of bakula ni chura ra r nge nya futami shant ka tokko afrida walgita sine of beta over n nge nya meka da ditemi shan kana boda sainin ibeto kofkudani sin of 110 equals to 0.94 kanata kanaboda division by 0.94 kanan baibna kanaboda sin beta walkita demi jadi tu kasihan nira, demi jadi tu kasihan nira, apur temisan tu ka, tokor. Karena boda, karena times one over sine nira, asinisi times one over sine. Yukano sine inversi chula kwa nchua. Asini sine inversi da chula. Kana boda sine ingenye sine inbade. Asiti beta ingenye. Beta wala kita. Beta ingenye wala kita. Sine inverse times 23.5 over 45.14. Kana kalkulator ifa yedemne. Beta kini akan, beta kini apa na? Sodomi toko tuka auta, dikerjau. Beta kini, sodomi toko tuka aur muda. Karena boleh alpha kini kerjau lagi. Sin of theta over r inverse theta sin of alpha over katamuracho sodomati yoka b da kana yero cross konu sin of theta chun sin of ibetokof anachu kanachu duwatuqa sagal afur over aringin automation tukato cover walkita sin of alpha chun berbada mankinya skisa alpha kanti berbandu resultu mati kana cross kona cross ga bagonu sin of alpha kinya sadita milama tukka lama irra automation tukka tokko afur ta yero kanarra sin inversi dan baibnu yokan 1 over sin dan gaba baibnu alpha ngin walkita alpha nginya sin inverse of 8.2 over 45.14 kanata alpha walu magala sotumi sedi tukaja degree ta chu so dum se ditu kaja degree uta kana boda resultant ikeny argenni angle uta nuber paramis argenni check go churu wata be alpha angle ni olkita so dum se ditu ka cha cek gocuhi
sadii akkasii qabna. Kana jechuun rog-sadiin kofoon isaanii walitti ida'amanii 180 yookiin. Kanaafuu alfaa filaas biittaa filaas teettaanii 180 digirii nuu kennaanii sirriidha jechuudha. 31.4 ida'u 38.6 wal ida'u. Iddoo 110 walqixa 180 180 kanaafiyyuu deebiin keenyaa sirriidha. Fakkeenya kana ilaalleetu kanuma irratti hin goolabna. Mee fakkeenyaaf yoo akka kanatti nuuf kenne asirratti A 90 nuuf kennee B 70 nuuf kennee rizaltaanti veektorii fi aangiloota aangila jechuun teettaadha, beettaadha, alfaa kanneen niin barbaadi yommuu jedhee kanneen barbaaduu fi rizaltaanti kana barbaaduu fi koosaayin loo fayyadamna. Aangiloota kana barbaaduuf immoo saayin loo fayyadamna. Mee kanneen yeroo hojjennu jalqaba asirraa ni baafanna. Kanarraa yeroo baafannu biin keenyaa 70, bii keenyaa een keenya immoo 90 bii wajjin paaralaalii kan ta'e yeroo baafannu 70 asiis 70 ee wajjiniin immoo ee kanaa wajjin paaralaalii kan ta'e immoo asii 90 yookaan as ee jechuu dandeenya as biidha. Kana booda teettaan keenya kunuuti. Asiitii as teettaa keenya as gaammaa keenya. Gaammaanii meeqan nuuf kenname? Gaammaan 55 nuuf kenname. 55 digirii nuuf kenname. Gaammaan 55 digirii nuuf kenname. Yeroo kana teettaa barbaaduuf immoo paaraleelogiraamiinii koofni isaa walitti yeroo ida'amu 360 ta'u durumaa nu beekna. Kana walitti ida'amuu fi 55 yeroo lama jechuudha. 55 yeroo lama 110 ida'u teettaa yeroo lama tu'u teettaa walqixa 360ti. Karaa magabaabaa akka kanatti arganna tu'u teettaan walqixa 360 hir'isuu 110 irra lamaati. Teettaan keenya meeqa ta'a? 125 digirii ta'a. Kanaafuu teettaa keenya arganneerra. Kanaafuu teettaan keenya 125 ta'eera. 125. Kana booda gaammaan keenya 55. Yeroo kana as keessaa rizaltaantii keenya gashanna. Rizaltaantiidha kun. Rizaltaantii nuu ta'a jechuudha. Rizaltaantii yeroo nuu ta'u as beettaa kaawwanna. Iddoon kun alfaadha. 55 lamaaf yeroo hin danda'amu. Iddoon kun kunii fi kun gargaridha. Maalii fi lakkoofsi kunii fi isa kanaa wajjin walitti galuudha malee warreen kun walitti galuu miti yookaan walqixa miti. Asiinii alfaadha. Kunii kun walqixadha jechuudha. Kunii kun immoo beettaadha. Karaa gabaabaa
teetaginya kesitarganne kana boda resultant tiginya argachu bi cosine lot peyedemna cosine lot yechunmo a square plus b square minus 2ab cos of theta ganjiru kana r itto dosa kageshine akuma pakinj sedura tigegesha turre under radical of meqeru duba didema lama tokko sagal duka sadin resultant tingenyen marat meqnuta afur lama duka lama Newton itu tuh. Resultant tingginya asin akan terganna. Resultant tin argame. Angle yang kecurang mu sine logar garamna. Irokana asin asudena. Resultant tingginya itu tuh kok aku tami lam. Tuk alam argane Newton. Sana boda ini kuni beta dan nira kun alfa da ini kun theta kinya ipavi determination argan ni chula sin logar garam ni sin of theta theta ni sekana nira r or resultant vector wali kita sin of beta over itu kan nama wali kamna beta pulih beta ti e kamna yukan 90 kamna e da asimo torbata kamna torbata b rechula kan api yukat amra b yukan b da ko positif kan te segal tamar yukan mo amma formula berisa jera ketitif e jenna wali kita sin of alpha over B jenna. Kana boda sin of theta jechun theta angenya impact division ni sin of theta over ipoto kofi aftami lama tuka lama wali kita sin theta over A A jechun momika sagalta sin of the above determination jechuni duwa tuqa sadella ma jechuda kanafu sagalta ma baisu duwa tuqa sadit lama rojinu sin beta equals to torbata mi sadit tuqa sadet erra di bawah foto ini terlalu tukalam karena sin inversi dan kawal ini karena ini nubdu sin inversi dan kawal ini theta angenya ikaluta sin inverse of torbata mi sedit ku asedit erra ibeto ku fotami torbatu qallama ta betan ibeto ku fotami lama da ku kuis ibeto ku fotami lama ta umaratti beta angenya sodomi tokko tuqa lama ta achura sodomi tokko tuqa la digiri ta
alfa barbaadu dhaafi sin theta over r equals to sin alfa over b dha. Sin of theta ni sin dibba didemishani yechu. Sin dibba didemishani duwa tuka sadde lama. Duwa tuka sadde lama irra r ni dibba abutami lama tuka lama. Walita sin of alfa over beta or beta mti b. Bin mo torbatama. Kana bod kana kris cross guna. Bifu mas amma ujin ninga ko jinnu. Alfa anki ni walikita. Sin inverse of shantami torbatuka sadi afur irra dibaf afurtami lamatuka lamanukida. Kana bod alfa anki niya. Demi sadi tukar sadita di bintu macam tukar alfa ni demi sadi tukar sadi digeriga kanat umur check gua cuci mo resultan tingginya ibu tukar pertama lama tukar lama asih kena asih beta kena asih alfa kena asih theta dah kena muda. Alfa angkanya demi sedi tukar sendiri ibarat kau demi seni titani betani mo sedi tukar lah. Karena aku theta plus beta plus alfa mo ibarat sedi tama tahu kau ibarat sedi tama diri tahu kau. Karena boleh theta ibarat kau demi seni itu demi sedi tukar sedet itu sudah itu kutu kalam kita irol tidak ni itu kau sedet tahu dikirim tu karena aku serida itu dah video kini akan gua jahara kanwaraning golamna